Nejuel, Nejuken, Barinaga, Barinaga, Barabarinaga, Palaorinaga, Orafurinaga, Erinaga, Edinaga, Ala Daltinaga, Ala Corninaga, Ala Warinaga, Lord Nagaya, Hakinaga, Nubu, Ulanaga, Olebulanaga, Wakirobe, Ala Tambarago, Leno Mergete, Okolebu, Nagawake, Nubu, Or Nagaya, Tisaule, Nagaya, Tisaule, Naga, Elemaga, Dinaga, Tisa Nagaya, Panega, Nageni, Olega, Mija, Kara Mija. Harka fune dawato tab da gifato ta kanke show torbanti guyato kotora satellite on ni social media facebook if youtube ke satikane tini dabartu harra saganta addam qaba sagantan harras mati qabsawtas qabsawta bilisu mahoromo qabso bilisu mahoromo ke satiko da furatan iyafne dubibne gama kesin finno kesa harra gama afrikaati himala gone biya uganda ke setti mora bakata ke sakanjiratan qabsaa addebilisuma oromo durane kanturan obbo qanani bari dubise obbo qanani bari obbolesa jalle magarsa bari ti jalle magarsa bari sena bilisuma oromo ke setti edun ke sennebetu worre biya oromiya ra gara somaliya ti de majiran amantina dambanu jirani bole to kotti wolin worre gaman arsa gudda qabso bilisuma oromotif kattalena harra obbolesi sani obbo qanani bari biya uganda kampi mora bakata ke setti dukuba daram ragen walla sadaburran midam gudda rawanjiranif dubise gama ke setti bid mare sano jinturti gari sinin jecha eddo gala toma ferra kan ke show sinib gode simatani bakka kana targamu ke sinib guddone singala te fadda me maga ke sinana igala enyu sininjedo maga anki kananisa bari tufan jedama tole obbo kananisa bari tufa bagana gangama kan ke show tidoftani riyato kon achi biye sinjira tadira gaba sena sori nama jedamu hala rakko sin ke sajirtan natimeenan isim dubisura charaqi guddo woni turre networking garu bs injirtan yokise campus injirtan ke satwano jechuli def garama galat le ka duftani dubistan gone kanarran sena so ningalati fatin darbum barbadu dawato ta dagge fatoni kanke shows kulkulina surra def sagale no of kolcha sinigena network biya olla biya africa ke satwante fi amadan de met opsanu chakasa rakko isinge sejirtan kanada ge nyega make sanet bilbil ఇసినిస్ కవర్ బాదలిన దుబ్బిసు కేసని దురస్ దుర్సేబాయని సింగలతే ఫద్ద ఎగా కన జరేన కేన అగ్లనేను ఉమ్మత హోగోన జన్నే బద్దా గమ్మోజి కేస జోరా బానే యరో అమ్మ కన తిమ్మో హాలి తౌదిదే రసో సనిర ఐల్లే కల్వి ఫగాచే బానే జరేన తౌది నన్ మగరా itto gargaru dande yenne garamora bakata yettu ne tole ega koni hale kapso ke setti nu manu mudata hata ummo jirenya fi ke setti yo jiro fi ni sadi kapso de mankana wanni qamani dino na mara hafa jirenya fi na fa ma ti no fi na fa kana bira darbe mo umri kana kana ke setti yo rakini nu man mudatu yonemina ide tenni sanjira nera ko gutara kan mafi kenanis kana hene kina hene hene na bagwatu ke sanif bayen singala te patu dirse galanni ke sanim bal me dawotu ta kan ke show jin akka wal bartani fi kananisa bari tufa enyu da obbo kananisa me akka dawotu ta ke nyo juwal bartani
guddina keessanii fi qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti egaa qooda fudhachaa turtan isin duwwaa miti. Obboleessi keessan, hangafni keessanis achuma ture qabsoo kana keessa. Mee wal baraame daawwattoota keenya wajjin. Ani Qananiisaa Barii Tufaan jedhama. Godina Baalee keessatti dhalate. Barnootanis haga kuttaa 12 eegan baradheen koolejii seenees galgala haga dippiloomaa naayitiidhaan baradhee bitadheen jira. Sambooda hojii barsiisuma irratti hirmaadhee ganna 14 barsiise. Egaa yeroo chaartara yeroo abaa'uun chaartara abaa'u anillee Sambooda wayyaanee waliin jiraachuu hin dandeenye dhiiseen qabsootti dabalame. Qabsootti bara 1994 itti dabalame yeroo sanirraa jalqabee haga dhaaba dhiisee gara jireenya ofii waa silaa yoo danda'an of jiraachisuuf jedhutti haga bara 2000 fi 11 ture Sambooda egaa garaanan dhufe. Egaa qabsoo keessatti haa ganna dheeraan ture. Qabsoo hidhannoo keessa ganna 4 kibban ture Sambooda gara biyya Eritiraatiin deeme. Achi keessatti sadarkaa adda addaatti hoogana qondaala waraanaattis ta'u. Kola sabaa 2004 irratti immoo miseensa gumii sabaa ta'uun filamee sadarkaa isaaniitti hojjechaa ture. Haa ta'u haaluma dhaaba keessa uwwame tokkoon dhaabarraa illee bahuun jijjiiramatti dabalamuun jira. Jijjiirama keessa illee immoo haalli adeemsa qabsoo xiqqoo toluu dinnaan itti dhiisee qabsumarraa uu egaa fuulduratti eegadeemuu hin dandeenye. Ofiis jiraachisuu hin dandeenye. Maatii dhiibni irraa deemne maatii sun immoo waan irra jiranuu hin beennu sanis haalumti akkasiin mudateetuma dhiibnee qabsoo keessaa baane. Egaa kana fakkaata haalli keessa ture qabsoo keessa olmoos gara umrii 15 moo 16 ture. Tole Obbo Qananiisaa hedduu galatooma. Obbo Qananiisaa maatii qabdu amma? Maatii egaa sun amma hin jira. Maatiin qabanii hin danda'amu garuu mucaa tokkoo fi haadha warraatiin qabda. San gaafuman biyyee jiru gargar turre hojiidhaan yeroo Finfinneetti jijjiiramee Finfinnee dhufu ishii warra biratti haftee naannoo itti hojjechaa turetti kutaa gamukoo haa keessa. Anuummoo Finfinnee jiraachuu hin dandeenye sanii fi dhiisee bahe. Daa'ima san ijoollummaadhaan ganna waggaa tokkoo osoo hin guutiniin biraa deeme. Amma tari yoo jiraate nama umrii 32 hin ta'a. Egaa abbaa kiyya jedhee waan na barbaadus ta'uu hin danda'u jiraate namni keessattuu daa'imummaadhaan daa'ima ofii kunuunsanii yoo guddisin yoo waliin hin jiraatin. Guddinni isaatis akka malee ta'uu danda'a. Hin jiraa hin jiruudhaan beeku. Akka carraa ta'e immoo warraanis waliin qunnamnee warris arguu hin dandeenye. Egaa haala kana jira. Hin jiraanii jiraachuu dhabuu malu hin jiranii jiraachuuf jiraachuu isaaniitu hin beeku. Amma mucaa tokko ture yeroon biraa deemu. Galatooma tarii yoo sagalee keessan. Viidiyoo keessan kana argee nu quunnamuu danda'a. Isin quunnamsiifna. Kabiraa waan inni isin gaafachuu barbaade seenaan akkanatti miti obboleessa Jaalle Magarsaa Bariitii anaan jedhee hangafa moo quxisuudha isin? Hangafa kiyya anaa fi isa gidduudhaan nam lamatu jira. Obboleessa kiyya egaa innis qabsuma kana irratti wareegame. Yeroo inni qabsoodhaaf dirreetti baane ani kutaa 12 barachaa ture.
yeroo isaan deeman sanuu odoon akka isaan deeman quba qabaatee yookaan natti meeturaaf jiraate silaa yeroo sanuu waliin ba'aa ture. Boonni sadarkaan keessa jedhanuu kanan hin geessifne egaa haaluma muddamsaa tokko keessa walaan gara dargii nama shibbirri jedhee nama fixaa ture sanii egaa haala ammaa kana keessatti keessattuu qabsaa'onni. Namni Oromoof waa dalaguuf tattaafatu karuma irratti ajjeefamaa ture. Kanaafi yeroo san keessa jalbaa ootumsaa waliin mari'atanii kana booda waan dandeenyu uummata keenya cinaa dhaabbannee dalagna asitti dhumachuu hin qabnu jedhanii hooggantoota biraa waliin dirreetti ba'anii bara 1977 78 keessa Jaalbaaroo fa'aa wareegamanii haalli sun immoo faca'iinsa uumee rikoo waraanni gargar faca'uu jalqabe. Haa ta'u magarsaan immoo bobbaa isaati irraa deebi'ee yeroo sanitti nama tasgabbeessuudhaan walitti qabanii bifa haaraan ijaaruudhaan tattaffii guddaa godhanii nama walitti ijaaranii bifa haaraan humnas jabeeffatanii haga silaa naannoo sochii isaaniillee baay'ee babal'ifatanii jedhanii gidduma kanaan immoo dhaamsi wayii itti dhufe jedhanii dhaamsisaniif jecha Mogadishoo irraa itti dhufe dhaamsa kanaaf jecha nama fudhatanii yeroo deeman karaa irratti wareegamanii haga achi ture isaa keessatti waan gurguddaa hojjetanii almost humna namaas bal'ifatanii guddifatanii naannoo sochiisis jabeeffatanii haa ta'u rakkoo mudate sanis kan mudate amma nu deebi'uu hin danda'u kan hafe walitti deebinee waan kana irra aanuu qabna jedhanii sanirratti baay'ee hojjetanii akkuma ta'an immoo milkaa'anii namni deebi'ee hojii qabsootti fufanii egaa yeroo deeman kana akka dhaamsi isaan ga'etti hoogganoota dhaabaa akka mootummaan Somaaliyaa dubbisuu barbaade dhaamsi an dhufeen jedhanii natti himanii. Kanaaf jecha kaa silaa Jaalbaaroon bobbaa alaatiif qophii irra osoo turuu wareegamuun sun immoo hojii dippiloomaasii hojii alaa karaa tambisee. Kanaaf jecha inni illee yaada silaa hojii dippiloomaasii kan akka itti jabeeffatanii fi qabsoo Oromoo addunyaatti biraan ga'u irratti hojjechuuf yaada qabanii dhaamsi kun itti dhufuun immoo carraa gaarii waan ta'eef hooggantoota nama gara nama 10 ta'anii deemanii isaa fi ittaanaa isaatii fi miheessa qoree jidduu kan turan immoo nam 2 namoonni hafan nami 6 qondaalota waraanaatiif qondaalota siyaasaati. Isaanis namuma sadarkaa zooniitti sadarkaa waraanaatti nama gaafatama gurguddaa qabu. Egaa haala saniin carraan hin taane karaatti gara hin taane qabamanii karaa irratti wareegamanii yeroo wareegaman kana gareen isaan qabe sun karaa amantiitiin nama isaan gargar baasuuf gargar ba'a islaama kiristaana jedhanii akkasitti kana godhu yaalan lakkiin uummata oromootiif baane amantiin naannoon gosaan gargar hin baanu. Oromoof qabsoofna mirga oromootii fi uummata biraatti irraa rakkoo hin qabnu oromiyaa keessatti qabsoofna. Kanaafuu wanni kanaan amantiif naannoo gargar hin baanu. Kanammoo isinillee haala jiru kana hin beektu kanarra dhaabbattanii gannu dhiisuu qabdu kan jedhu yaada dhiyeessanii maayi jarri gadhiisuu hin dandeenye egaa dhumarratti gargar hin baanu jedhaniituma waliin wareegamanii. Yeroo wareegamu kana egaa dhaamsa dhaammataniituma wareegamanii uummanni Oromoo tokkummaa hoo jabeeffate osoo amantiin naannoon gargar hin bahin qabsoo kana akka bakkaan ga'u kan jedhu dhaammatanii wareegamanii dhaamsi sun egaa har'a Oromiyaa keessatti kanuma argaa jirru kana haalli isaan mudate kana haa ta'u amma akkuma isaan waan kana hunda dalaganii dabranii akkuma qabsaa'ota kaanitu bebeekamoon egaa yeroo hedduu namoonni maqaa hin dhaama hin faarfama
magarsa bareti itana sam turani tacane gammada tacane danise anjeramu rokin gammada ayu gammada ati tacane gammada adinsa inni misesa kore giddu kanture tokko abboma mitikoti tokko mo eggadu banki jaramu maka kanani isam beka warren kana akka namota kani yero adda adirratti waan adda adirratti yero makaan isaannaa hin nagau sila warri kunis warra dagatamuu hin qabne akkuma qarshaa'ota kaani akkuma qarshoo aarsaa kafalanii lubbuu ofii kennanii dabranii sanitti haala adda addaa keessatti barreessitoonnis haa ta'u aktiivistoonnis haa ta'u sirbitoonnis haa ta'u ummanni oromoo warra kana dagachuu hin qabnu seenaa isaanii dabarsuu irra ture ummata biraan ga'uu irra ture kan kana faa silaa wanni guddaan jireenyatti wal gargaaruu osoo hin ta'in waan akkanaa kanarrattillee wal gargaaruun seenaa namaa himuun baay'ee barbaachisaadha keessattuu qabsaa'ota biroo nuwa maqaas dhagaa nuwa kaafamuu nuwa faarfamus warra kana hin dhagaa'u qaamsi isaan naammatanis dalagaan isaan dalaganiif keessattuu bara san keessa bara qunnamtiin rakkisaa ta'e san keessatti bara walitti dhufeenya rakkisaa ta'e san keessatti qabsoo kana gadhaabanii sadarkaa kanaan ga'anii dabrani haa ta'u qabsoo sun eegas hin cinnee agarraatu deemate hin jira inni amma ammoo yaaddi isaan lafa ka'anii dabarsun ummata birattis fudhatamee sadarkaa kana ga'ee jira egaa kana wanni ani jechuu danda'u qabsaa'ota kufan yoomuun irraanfannu bilisummaa oromiyaan gumaa isaanii abaafnu roorroo lagaa baachuu garaan isaan didee baddaaf gammoojjiitti warra diina hidde qaamaaf lubbuu isaaniin qabsoo haqaa fufee saba oromoof jecha falmaa irratti kufe warra joota oromoo boonsitoota qomoo taaddee birruuf baaroo guddinaaf elemoo haayilemaaram gammadaa mohee addoof maammoo warra akkanamsa addoof abdullahi ganamoo yoomuun yaadanna tasan irraanfannu kaayyoo isaan kufaniif qabsoon fiixaa baafnu qabsoo dirree bahaa dhiigaan taraaranii hayyoottan oromoo diinaan kan dhumanii gadaa gammadaatiif abboomaaf magarsaa dhaddachoo buruufaa marii fi caccabsaa faafamiif gazuu warra seenaa boonsaa irranaa qacaleef dhaddachoo mul'ataa faajjii isaanii ol kaasuuf nurratti amanata bobbaa qabsoo irratti oggaa marfamanii amantiin of oolchuu nyaaphaan qoramanii nuyi dhiigaan tokko tasadde hin baanu amantii fi kutaan gonkumaan qoodamu lubbuu of oolchuuf jecha kaayyoo keenya hin dagan jedhanii didanii kaayyoo xixiqqanii tokkummaa oromoo lubbuun kabajanii waliin dhaabbatanii oofoo du'amatan. Obbo Qananiis hedduunis hin galateeffadhaa. Egaa sababii himti tokko innis hin barbaanne egaa seenaa warra du'anii warra jirutu haasa'a. Dirqamni kun immoo dirqama tokkoon tokkoon keenyaati. Hundi keenya waan dubbachuu qabnu seenaa dhokkate kana gadi baasuu qabna. Dhaloota ammaatti darbuu qaba waan jedhamuufis kanaafi. Mee isin yeroo ammaa kana umurii kanaan kaampii baqataa keessa jiraachaa akka jirtanii seenaan natti mee jira. Achirratti immoo baay'ee dhukkubsattanii yeroo darbellee ijoollee dhumachi jirantu amma tokko isin gargaaree ture. Rakkina guddaa keessa akka jirtan natti mee jira. Dhibeen isinitti jiru mee dhibee keessan yookaan rakkina amma keessa jirtan uummata Oromoo irraa uummanni Oromoo tokko isin nama qabsoo kana keessatti yeroo dheeraa turedha. Qabsaa'aa gameessa ofii keessan duwwaa miti. Obboleessi keessan illee Jaalle Magarsaa Barii qabsoo kana keessatti nama aarsaa guddaa kaffaleera. Uummata Oromootti maal dhaammattu mee dhibee keessanis achumarraan dhibee amma nagaa dhabdanii wallaansa dhabdanii itti rakkachaa jirtan kana gadi fageenyaan uummata keenyatti akka himattan hin barbaada. Haa ta'u ayyee galatoomii egaa ani waan hin jechuu danda'u dhugaadha yeroo ammaa dhukkubaa kaleeti yeroo hedduu yeroo bara dabre keessa cirracha wayii keessa ture ganii cirracha san immoo qoricha wayii barbaaddadhee sun diqqoon irraa cabee ba'ee hagi tokko amma waan akka
cystic mass jedha wayit keessa jira jedhani egaa kana hakiimota namoota wannoo kana qabu gaafannaan akka waan xannichi diqqaa wayii keessatti uumamee tokko natti himu. Kanaaf isatu na dhibaa isatummoo gammaatti yaalallee dhufe asillee hospitaalatti ilaalamee qoricha wayitis na jedhanii sanuma fudhachaa jira. Ammaa haa ta'u immoo na dhukkubuun dhiifne egaa fuuldura maal akka irra gahu hin beeku. Egaa amma wanni guddaan maali ani gargaarsi madugaara mooraa kaambii keessa jiraachuun ni ulfaata. Asitti mooraa kaambii keessa jiraachuun nama silaa kaambii keessa jiraatee argatu hubachuu danda'a. Yeroo ammaa immoo haala baqataan addunyaa kana rakkise keessatti akkamitti akka jiraachuun danda'amu namni nama hubata. Kanaaf namni waanuma xiqqoo tinnisa wayii egaa namni yeroo hundaa ala kana jirus hojjetee ol gadi hin jiraata. Kanaaf nu gargaaruu qabdu jennee dirqama qabdu jechuunis ani gara kiyyaannatti ulfaata. Namni gadhii irratti hundaa'ee ma gargaara. Haalli biyya keessa jiru kunis hin jira. Nuyi silaa otoo waa dalagannee jiraachuu dandeenye namallee rakkifnu immoo sun carraadha hin taane mooraa gabaasaa keessatti wanni godhan hin jiru. Egaa jireenyi muuziqaa kanaa akka jiraan yoo tarii carraa arganne baanee of gargaaruu fa'aa dandeenya. Uummata biyya keessattis gargaaruu dandeenya jenneeti yaanna. Qabsoon gargaara jennee yaanna. Rabbiin jiraachise. Kanaaf waanuma xiqqaa waanuma ittiin of jiraachisuu dandeenye yoo dhukkubni ittiin of yaaluu dandeenye yoo arganne gaariidha tokko kanuman jedha. Kan biraa qabsaa'ota keenya kan akka malee dalagaa guddaa hojjetanii aarsaa ta'anii dabran kanas dagachuu hin qabnu. Kanallee uummanni keenya kanallee dagatuu hin qabu. Kanallee hordofanii seenaa isaanii himuun isaan uummata keenyarraa ni eegama. Kan biraa haala biyya keessa jiru kana jabeessudha. Egaa haala kanatti wanni goggoodhamaa jiru kun amma ni argina otoo hin dhageenya. Kun baay'ee waan nama gammachiisu karaa kamiinuu uummanni godhee mul'achaa kana hordoffii godhee karaa biyyoota alaa kanaatiin waan gochuu danda'a. Akkasitti jabaatanii karaa ta'enuu akkasitti wal gurmeessanii uummataaf ta'uun uummata cinaa dhaabbachuun yeroo biyyaa cinaa dhaabbachuun. Mirga Oromooti. Falmuu kanarratti haalli amma jiru namatti tola. Kan dhufu caalaa akkanumatti jabaatee itti hafuun jedha. Egaa kanuma naammare. Tole, obbo Qananiis hedduun isin galateeffadha. Akkuma sila isiniin jedhee anillee gaafa isin achi kaampii keessa jirtan bilbila keessan seenaa bira argadhee isin quunnamuu yaaleen bilbilli baay'ee rakkisaadhaan gara magaalaatti akka isin ol dhuftan godheet amma isinitti kan haasa'aa jirru. Egaa hojiin qaanqee shoo'u dalagaa uummata warroota qabsaa'ota akka keessanii kanan uummatatti fida. Isa booda uummanni Oromoo maal goonaaf kan jedhu irratti mari'ate namni isin quunnamuu danda'a. An hojiin koo garuu uummatatti isin fiduudha. Namooti ammayyoo isin gargaaruu barbaadanii karaadhumaan kallattiidhaan bilbila keessan nan kennaa fi seenaattis nan kenna. Yoo bilbilli keessan rakkisaa ta'e seenaa quunnamanii Oromoon arjaadha. Wanti isin barbaaddan dhukkuba amma jirtan irraa wal'aanamuu barbaaddu. Kana namni godhee fedhiidhaan kana gochuu namni danda'u gamtaadhaan ta'anii nama dhuunfaatti ta'e kunoo uummata Oromootti isiniif nan dabarsa. Dhugaa hedduu isinitti haasa'ullee natti ulfaate sababiinsaa haala dhukkuba isin keessa jirtan waan an dhaga'eef jechuudha. Bilbila keessan warra keessaan quunnaman hundumaatti nan kenna. Mee ergaa qabdan ergaa dabarfachuu barbaaddan seenaa qabsoorraayis waan ta'ee waanuma keessan jiru yeroo baay'ee keessanitti qabattanii jirtan waan dubbachuu barbaaddan carraan isiniif kenna dubbachuu dandeessu. Kanaan haguugduu egaa sagantaa kanaatillee egaa jalqabdee dhiyoo akka ta'een hin beeka. Qaanqee shoo waan tokko akka dabarsaa jiru waan gaarii hojjetaa jiru akka
tujuan harga karena ini le eh akan itu dapat lo ambil harga dia dulu kan karena baru ke sampai segala ke pada anuan kan wan macu tokumma umat Kenya wan amma kuno social media kan ratti tatau toko kan namati intotso le wai himjira akan anu aku takkan lalu tukuni gocha dina di kuno gocha wayane di nami wa mo didi karo waliti mu facu in kabu kan duran ke sa da bele wani ise tokuma sa tarat afso tar sa tarat pulle facu terajara wani social media kuno kuma no gargar namas di bu danda wani tani wani kirati da darbu kan ordofani wani tani wani jeccun baye barbaci san piti kanara manni ke wacu ka da qaba yero kamo nan to kotai manni to kotai wa fe de hato era ana wani nan am guddan kan ma amma to kuma amma ta kenyati afso kana wan guma wan bocu ka beta inni jar ka ba to kuma ke jabe sura wal jaru da wal gargaru da wal bira da bacu da iga wani guddan fadi ki ya kan tole bokaranisa hedduni singalate fadda akuman jallan qabsaawta warra kan gaafa interview godu jeduni isininille wanto konjechu barbada namni guya to konaf bele guya to konaf qabsaaye guya to konaf sibila baate nafidame nabratti kabajaf ulfena gudda qaba akasumas kabajaf ulfena gudda nesinif qaba waqayoon murike senesina deresu dukubara jirtan raise senamaru njeda ulfada horabula sena sorille gudda ngalate fadda isidi wajin ka walna kunam sise nagan na jirada ये भाई एक और करना है कि तो बिशु बैठे बाईये सिगरा तेज फटा ये ना सकता सुबह ये ना तेज फटा हमारे जाकर मारी अगर कह रहा नहीं ये अतरा से नहीं सका तो फिर असिस्टिस मो वन तो वो कौनिस हरा और एक और सोंठा इन याद नहीं वन इन बातों का बोनिस ना कर कह रहा नहीं हाँ कमाते ले नहीं जिला barbaachisaas miti haalli keessa jiranu namatti hin tolu haa ta'u immoo gaafa namni bakka silaa yaade gahee maqaa namaadhaanii fachuunis ni danda'ama namoota na gargaaran agamma na waliin jiran baay'een galateeffadha egaa kan waliin jedha atis baay'ee galatoomi fayyaata. Igana
Terkena akan menang.